بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا خينيا خنين يوتيوب خينيا هردوها جرتن خنين دعوتشا جرتن أرى إرقا قبابدو والبرنوتا ولي بيخو في والبيخو سقنتاجتون قبا والبيخون ما شاء الله قال الحمد لله anaatiitu ijaan isin agarre malee na agartanii wal beeyna. Kanatti aansuudhaan walii beekuu guuniif hin jiru kaayyoo maalirra dhaabbatameeti yuutuubiin kun baname kanaan isinii himuu barbaadi. Waa'ee yuutuub kana yeroo dheertuudhaaf na gaafachaa turan obboleeyyan keenya kanneen keessaatis kanneen alaatis gaafachaa turan. Maali ni jira jechaan ittiin ture ni jira yuutuub baay'ee jira lakkaa'ameen dhumu sunuu dhaggeeffatanii waliin hin geessanii gama biraatiin miidiyaadhaa jira sanuu daawwatamee waliin hin ge'amu maali jennaan deddeebii keessa haanni dhagaa muree jedhanii bu'aa isaanatti agarsiisan obboleeyyan keenya. Maal jedhan wanni fakkeenyaaf gama miidiyaarraan osoo hin dabarrellee yeroo adda addaatiin gaggabaabinaan nu bira gahuun waan maluuf ammaas akkasuma waan adda addaa sagantaalee adda addaa waan barbaachisuuf namootu silattuu odoonumaa namni jiruuti namni biraatu dhalataa miisa oduma namni kunuu jiru ka biraatu dhalata oduma manneen jiranii manneen biraa ijaarama waan ta'eef firraa waan kana irraa hafichin jiru jedhanii obboleeyyan baay'een na gaafatanii turan akkasittiin hayyame saniif kaayyoo yuutuuba keenyaa ilaa hanga ammaatitti kan baafame waa torbaan isin ibsuu barbaade wanni yuutuuba kana keessatti ganaa insha Allah walii dabarsinu ta duraa waa'ee barnootaa gama barumsaa aqiidaadhaan haa ta'u waa'ee tarbiyaadhaatiin haa ta'u waa'ee manhaja ahlusunna wal jamaadhaa haa ta'u siiraa haa ta'u waan rabbiin naa laaffise anis isin barsiisuu takka tan lammaffaadhaa kan biraa barumsa gartee ulamaa'ii yookiin beeytoota yuutuuban fayyadamne illee yooniif hin arkee barnoota isaanirraa fuudhee asirraan isinii kaa'e ji'eenii asirraan isiniin ge'u takka waa'ee barnootaati takka. Qabxiin lammaffaadhaa waa'ee fatwaadhaati. Fatwaa namoonni keenya keessattuu fatwaa mucaasiraa jechuudha. Fatwaa yeroodha. Ilmii waa yeroo irra ilaalchisu aqiidaa tahee, ibaadaa tahee, mu'amalaata tahee, akkasuma ammas diinagdee tahee, waa'ee halaali moo haraamii tahee, waa'ee jamaa'aataa irraa tahee, waa'ee fatwaa adda addaati jira. Waan kana ulamaa'ii beeytoota keenya hamma rabbiin umrii isaanii nuu dheereessetti, hamma rabbiin nu keessa jiraachisetti irraa fufuunee yeroo adda addaa irratti fatwaa gaggabaabinaan akka isin biraan geenyu kaayyoon takka lammaffaadha tana. Kaayyoon sadaffaadha wanni yuutuubaa kana keessatti argachuudha teessan waan kana dubbatte eessa dhiiftellee teettanii na gaafachuudha teessan jechuudha wanni inni lakkaawaa jiru kuni alfawaa'idu nafisa wal xikam wantoota faayidaa jechoota hayyootaa jechoota sammuu nama qaru akka soofaan nama qarutti wantoota nama raajii nama ta'u nama dinqisiisu wantoota xikmaa warra durirraayis ta amantiidhaan wal hin faalleessine jechuudha wanni amantiidhaan wal faalleessu silattoo xikmaan jedhamtu waan babbareedduu gorsa kalimaatun rubbama tastaxiqqu an tuktaba bimaa'i dhahabi inumaatu dahabaan katabuu ta haqa godhattuutiitu jechoonni babbareedaan jira xikmaan tun lama jedhi beeyta takka uumamaa takka ni horatan jen tanuma uumamaa san irratti horata jen namni yoonii fi uumama waa xiqqo jalaa qabaate hayyummaa tana ni guddifata ni kunuunsata jechuudha. Maaliif hayyuun akkanaa biyya akkanaa akkana jee hayyoonni akkana jedhan maarreen akkana jedhan jechuun kun xikmaa tana hamma dur qabdurra sii kunuunsiti dikeedhatti guurti misooma siitti taati jechuudha. Saniif jechoota hayyootaa akkasuma gochoota hayyootaa walumaanuu waan nama dinqisiisu jechuudha. Afraffaan raddu shubahaatil abaatiili. Wanni as keessa dubbachuudha yaanummaas waan namarra wal fakkaatu shubahaata raddii godhanii deebisuu. Maaliif namoota garagaraa jira, kan namoota amantii biraa qabu jira, kan amantii islaamaa irratti waan takka takka qabatee waan silaa isarra ragaadha wanni kun hin jiru, wanni kun hin jiru je'ee amantiidhaan tuttuquu barbaaduu jira. Waan kana deebisaa siidha jechuudha. Takka warruma amantii tana keessatti makamee himatee laakiin ifi firaqa biraa warra waan adda addaa amantii karaa suduudaa karaa haqaa siraatul mustaqiim kanarraa achi maqee karaa kanarraa waasirra wal fakkeessee simeessuu barbaaduu jira. Kanaas gaafiin dhiyaattee hanga 2-3 guyyaa duraatiin waan akkana akkanaa yoo siin jedhan, waan akkana akkanaa yoo siin jedhan deebisaa maal qabda jedhamee dura hogguu gaafiin san mataa kan kee keessa turee waan san deebisaa barbaanna jettan booda deebisaa seedha, deebisaa seedha. Maaliif hanga dandeenyutti waluma tinnisuudha. Nama waan qabu, waan qabu laal. Namni waan qabu darbe maali sodaataan ja'amu ja'an waan ta'eef. Qabxiin shanaffaadhaa waa'ee daawwiidhaati. Bakka garii garii jira tan hogguunii fi ati ilaaltee daawwattee silaa obboleeyyan kiyya naa wajji daawwatanii jettee gammadduu jira. Ziyaaraa garii jira bakka takka dheexee silaanii fi obboleeyyan kiyya naa wajjin hin dhaqan jettuu jira. Waan akkana akkanaa tana akka qooda ifiif irraan fudhanne ifuma qofaaf hin fudhanne waliif akka qoonnu tanaan as keessatti waada isinii galuu barbaade. Qabxiin jahaffaadhaa gorsoota gaggabaabaa bu'aa irraa argannu kaniin duraan dursee mataa kiyya argadhu kanii isinilleen irraa argattan jee yaadu kan akka muhaadaroota, kan akka jechoota gaggabaabaa, jechoota babbareedaa gorsaa qur'aanaa fi hadiisa irraa kan maddu kanneen gorsa gaggabaabaadhaatis as keessa ni dabarsina. Akkasuma ammaas qabxiin torbaffaadhaa keessummoota dinqisiisoo ta'an jechuudha. Keessummoota nama kana bira wahumaa jira. Namni anguutame jennaan irruudha jenna namni. Anguutame ifiin jennaan irruudha namni. Namni kanarraayis wayii fudhatta, kanarraayis walii fudhatta. Nama garii rubba ash'atha aghbara. Nama garii kan laaltu huccuunsaa xuriidha. Kanuma keessa yeroo haasa'isite jechi dahabni kun akkanatti as yaa'a. Warqiin kun as yaa'a. Namoota garii immoo suufa uffatee bareeffatee yoo nafi dubbate dubbii baldaddee waan maalaayaan illee haasaa'u jira. Huccuudhaan hikmaadhaan tadeemtu. Saniif bakka namni hayyootatti eegu keessummoota jechuudha. Keessummoota namni jecha gaarii biratti hin eegne yookiin jecha hayyummaa biratti hin eegne hogguunii fi agarree as baafneeti isiniif haasa'isine qabxii torbaffaa irratti. Maaliif bakka huccuu tana maaliif hin jeeseeta? Gowwaa tokko jangaaf tokko wadaa jedhaqe. Bakka namni waa itti nyaatu nyaata itti dalaganii nama yaaman kana dhaqannaan uummanni gaa waardiyaa kaayaniitu hulaarraa miskiina kana gaddachaasan. Inni huccuun isaa carqaa gaddeebisan. Hogguu gaddeebisan moggaa dhaabbatee kana eege nama yaa'u kana. Namoota kakkabajamoo kaawwayin himaa suufa qabu. Huccuun isaa babbareedduudhaa kana seenaa seenaa jedhanii naqan. Yeroodha naqaniif kana eegee eegeetuma ahaa waan na dhoorkaniif beeke ji'ee mana dhaqee harree takka qaba harree san magaalaa geessee gurgure. Maal jennaan suufaan bitadhaa akka guyyaa wadaajaa na gadi hin deebifneefin bitadha ji'ee harree gurguree suufa bitatee kaayyatenni. Osoo jiru guyyaa tokko wadaajaatiitu ganda jira du'aayiidhaa jira maali afeerraa wayii jira dhaqee dhaqee suufa isaatti tuqe. Yeroo itti tuqe egaa miskiina kaan gaddachaasanii isa akkana laalaniituma seeni jedhii dabarsan. Yeroo dhaqe egaa mana walakkaa achi ol kutee uummata keessa taa'ee yeroo nyaanni dhufe nyaata fuudheetuma laal ifuma dibee jeeboo. Ifuma dibee jee maali jennaan yaa qamisa kiyya sitti irra haqa atummaan nyaadhu jee jee sababa keetiin hin dhufe silaanii fi ati dhufuu baatte qamisni kun yaa suufa kiyya silaa ati jiraachuu baatte ani nyaadhu barjiyeetuma nyaata fuudhee ifiin balleesse jee ka'ii bahi maraataadhaan nutti ol naqxanii jedhanii akkasi baasanii jee. Saniif dubbiin gubbaa jijjiirratteedhaaf keessi jijjiiramu. Rakkoon keenya wanni jiru namoota gariin keenya jechuun hunda osoo hin ta'initti jecha hayyummaa bira laaluudhaaf waan bira waan ni bira laaluudhaaf nama ijji akkas laaltu nama akkasii bira kanama Sanis takkeenuma qaba, sunis hin qabu jechuu kiyyaa miti. Laakiin ammoo bakka ati itti hin eeynes gadii tana keessaas, dhoqqee kana keessaas, horofa kana keessaas numa jira, akkasi beekna. Hogguunii fi agarre duuba waliin gumaachinaa, isinis waliin gaha, yuutuuba kana fuudhaa waliin gaha. Maalin jaga waan ifiif nu gaafattan san akka isin bira geessu. Ammaas akkasuma namoota hayyuudha jettanii yaaddanillee haa agartanillee, mee nama san waan akkanaa bira jira, nama san wal qunnamaadhaan ji'aadhaatiin nus wal qunnamsiisaa isiniin jecha. Hordoffii gaarii nu haa ta'u. Warra kheyrii irra walitti dhufee, kheyrii irratti jiraatee, kheyrii irratti du'ee, kheyrii irra kaafamu nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.